maal barbaadde jennaan bikka duwwaa jee qaruurabeessi. Meera deebi sagaleen deena murte. Maal barbaadde jennaan bikka duwwaa jee qaruurabeessi. Iyyan barbaadaa jee. Ijaan barbaadaa jee akkuma durseetee jaartiin bikka duwwaa lafaa qaate. Qaama qullaa lafaa qaate. Qaama qullaa lafaa qaate. Waaw. Namni dhagaa afaan kaayan bikka duwwaa. Dhagaa afaan nama qaa. Dhagaa afaan nama qaa. Yaa cubbuu eessa dheeyita jennaan bakka daa jette. Bakka abbaan naqaa yaa cubbuu eessa dheeyita jennaan bikka duwwaa jette. Bakkuma abbaan naqaa hin dhaqaa jette. Bakkuma abbaan naqaa okay bakkuma ittiin ergan jette. Bakkuma ittiin ergan. Jarjaraniif bikka duwwaa. Abbaa duran dhalatan. Abbaa duran dhalatan. Ollaan bultee beekaa akka itti bule abbaatu beeka. Abbaatu beeka. Aartu qotachuu jee namichi bikka duwwaa. Sareedhaan. Saree biddeena dhorkatan. Boolla gaafa beelaa bikka duwwaa banatan. Bona banatan. No. Gaafa beelaa banatan. No, boolla gaafa beelaa bikka duwwaa banatan. Kophaa banatan. Halkan banatan dukkana. Dukkana banatan. Halkan banatan. Waaw. Tuttuqaan ijoollee yoo raffisu nama guddaa bikka duwwaa godha. Ni qaasa. Ni qaasa. Afaan hamii bare bikka duwwaatti hasaasa. Utubatti hasaasa. Utubatti hasaasa. Titisni aannan daakuu batte bikka duwwaa seentee duute. Are hojjaa keessa buutee duute. Shaayii keessa buutee. Maal keessa buutee yaala? Buna keessa. Bulluqa. Bulluqa keessa buutee. Dhukkuba lukkuuti bikka duwwaa hin qalan. Sangaan qalan. Sangaan qalan. Alanfachaa oolanis bishaan bikka duwwaa hin ta'u. Bishaan nyaatan ta'u. Bishaan nyaatan ta'u bishaan hin caccabu. Okay. Addunyaan bikka duwwaa ganamaati. Addunyaan bikka duwwaa fiixeessa ganamaati yaala. Fiixeessa ganamaati. Abbaatu of mara jee bikka duwwaan. Bofni. Abbaan daadhii dhugeef ilmi bikka duwwaa. Afaan mi'aawu. Afaan mi'aawu yookiin afaan dhugamu. Abbaa gabaabaa ijoolleen bikka duwwaa seetii. Hiriyaa seeti. Hiriyaa seeti. Akka cabanitti bikka duwwaa ta'an. Akka cabanitti okkolan. Okkolan. Abbaan iyyatu malee ollaan hin dirmatu. Ollaan abjuu sodaaf bikka duwwaa hin hirriban dhaban. Afaan dubbii malee bikka duwwaa alanfata. Bulluqa alanfata. Bulluqa alanfata. Okkotee rabbi hin beekne bikka duwwaa yookiin immoo eelee bikka duwwaa kadhatti. Ibidda kadhatti. Okkotee rabbi hin beekne eelee bikka duwwaa kadhatti. Eelee bishaan kadhatti. Eelee bishaan kadhatti. Aboo qo'achaa bultee galgala naasitti hime. Hayi. Beelaayi. Mammaaksa salphaa gaafatte yaala jajjabaa miti. Hedduu gaafii lallaafadha nama qoteef. Mammaaksa hin beekaa dhaggeeffatan duraanuu. Mammaaksa nama hin beeknetti hedduu jabaadha. Mammaaksa hin beeka mammaaksa lakkitti hin beeka. Akka baran gaafii ishee kanneen qo'ataa bulteetti na dhufteera. Mammaaksa. Mammaaksa hin beeka. Okay. Ulfaadhu. Okay. Gaafiin akkana jetti. Okay. Gaafii tana yoo nifi kan gootu taate godhe jettaa yoo nifi kan hin godhin jette lakki hin godhe jetta. Okay, osoo nifi haadha manaa taa'amma jirtu sana hin fuudhin haadha manaa kan ta'e hin fuudhin dura dubartiidhaan lakkafamtee ni beekta. Lakkafamee hin beekee. Ni beekta. Dubartii umriin sirra guddoo ni fuudha jettee hawwitee yookiin yaaddee ni beekta. Hin beeku. Hin beektu. Gorsa ofii itti fayyadamtu. Osoo itti ofii fayyadamuun sitti ulfaatu nama gorsitee ni beektu. Ni beekee. Sababa himu? Ni beektu. Himu. Ani fakkeenyaaf sadarkaan ana irra jiruu fi haalli an keessa jiru naaf mijaa'uu dhabuu danda'a waan sanitti fayyadamuudhaaf. Garuu namni gorsa sanitti fayyadamuudhaaf carraa qabu itti fayyadamuu danda'a jee kan inni nama gorsanii jira. Waaw. Ulfaadhu. Deebisaa bareedaa. Okay. Nama jaalattuun haadamtee yookiin onneen si cabxee ni beekti jireenya keessatti. Ni beekte. Ni beekti. Dubartiin TikTok akkana itti gaafii dubartiin TikTok tun gaariidha. Silaa bikka duwwaa ta'uu baatanii daran jaalatamoodha itti gaafii. Silaa bakka duwwaan suni osoo gandaan wal arrabsuu baatanii.
osoo gandaa wal qodanii wal arrabsuu wal arrabsuu baatanii jaalatamoo. haalan gaariidha. Wow. Okay. Motivational speaker Oromoo kan yookiin kan afaan Oromoo viidiyoo dalagan keessaa silaa bikka duwwaa viidiyoo dalaguun duratti sirriitti dubbisee waan haasa'u addaan baafatee haasa'e gaarii ture. Ani motivational afaan Oromootiin haasa'u nagarree ni jiraata. Ani nama dhufaa jiru ammoo nama jabduu takka nin beekaa abaaboota jaamtu biyya USA jirti ishiin sun nama jabduudha garuu yeroo biyya sanitti waan hin qabneef hedduu hojjechaa jirtu malee ishiin sun silaa yeroo qabaatte waan bareedduu hedduu hojjechuu dandeessi. Abaaboo wadaajoo jaaniini nama biyya Ameerikaa jiru ishiin sun nama jabduudha silaa yeroo silaa fudhattee sirriitti irratti hojjette waan hedduu jijjiiruu dandeessi jeetii yaada ishii san hin beeka. Wow. Osoo dubartoonni bikka duwwaa dhiisanii osoo dhiirtinis bikka duwwaa dhiisanii bultiin hawaasa kiyyaa daran jaalatamoo yookiin daran mi'ooyti ture. Meera deebi'e. Osoo dubartoonni bikka duwwaa dhiisanii osoo uummanni dhiiraa immoo bikka duwwaa dhiisanii bultiin hawaasa kiyyaa daran jaalatamoo daran mi'ooyti ture. Bultii keessatti beektaa namuu ilaalcha garaagaraa qabaanillee nama ilaalcha biraatiin qabaachuu danda'a akka bultii keessatti namni biralleen akkasii ani ammoo akka yaada kiyyatti jaalala walqixa walii kannuma wanni bultii mi'eessaa dubartilleen waan dubartirraa eegamu yoo goote dhiirtillee waan jaarsarraa eegamu yoo godhe jaalala walqixa waliif yoo kennan bultiin nama tokkoonuma mi'ooti jeeti yaada garuu akka abalu waan akkanaa jijjiiruu qaba abalu waan kun waan hanqisee qabaa kunis waan hanqisee qabaa kunis waan qabu waan irraan gatee jira akkas akka jeneraalatti ammoo bultii hunda keessatti abalu waan akkanaa dhiisee waan akkanaa waan jee kaa'uun qabu garuu jarri lameenuu walqixa osoo jaalala walii laatanii bultii ogaa jennu beekee taa hawaasa keenyaa qofa osoo hin taane akka addunyaatti takkuma jaalala jechuun jaalaluma akka addunyaa guututti waan bakka bakkatti addaan qoodnu hin qabnu jechuudha. Ilmi namaa ammoo jaarsa fi jaartiin jaalala walqixa walii kannaniituma jireenya isaanii sadarkaa fi haala keessa jiran irratti wajjin deemuun hedduu barbaachisaadhaan jaa kanuma. Mee motivational speaker Oromoo keessaa nama tokko afaan Amaaraa keessaa nama tokko afaan Ingiliffaa keessaa nama tokko mee namootan sadan kana nama feete filadhu wajjin hojjedhu yoo sin jaan eenyu filattee wajjin hojjettu turraa? Ani namni wajjin hojjechuu barbaadu sadarkaa addunyaatti yoon hin jeegaa amma xiqqoontidha akka Itoophiyaatti amma Amaaraa keessaa namni wajjin hojjechuu barbaadu sina warqi taayyee mucaa jaaniin hedduu akkan dinqisiifadhaa nama jabaadha gurbaa sanii wajjin sun hojjedhe sana jaa. Okay. Walumaa galatti san filattee galatoon yuutuubaroota Oromoon qabdu keessaa kan akkaan jaalattu qophiileen isaanii akkaan sitti tolu kan akkaan daawwattus yuutuubaroota sadii sadarkaadhaan qophii isaanii wajjin tarreessija. Yuutuubaroonni Oromoo kan isaa ban qabu jaala. Sadii kan akkaan birraan jaalatuu fi qophiilee sagantaa isaaniitti yoo waliin tarreessi qophii isaan dalaganii wajjin. Ani YouTubera tokko namni YouTubera jabaa jee yaadu eenyu seeta wantidha eenyu maqaan isaa Amir Show. Nama siyaasaa keessa hin galle nama dhimma isa laallatu qofa irratti hojjetu beeki waan inni hojjetu diraamaa inni hojjetuu fi maarree dinqisiifatuu fi kun adda adda san qofa osoo hin taane wanni isarraa jaaladhe maali beektaa YouTubera akka dhugaati. Dhimma isa laallatu qofa irratti xiyyeeffate isaa takkaa waa'ee siyaasaa haasa'u hin dhageenye isaa abaluu akkas jee abaluu akkana jee jawu takkaan agarree eegale dhimma isa laallatu qofa irratti xiyyeeffatee hojjete jechuu barbaade. So gurbaa san kanarratti hedduu takkan dinqisiifadha. Kan hoggan jawu immoo diraamaan inni dalaguu fi maarree fi abaluutu irra bareeda kanaadhaan miti akka yuutuubaratti yuutuubara qulqullina nama yuutuubara eeggatee waan gartee professional isa laallatu qofa irratti xiyyeeffatee namni deemu tokko isa kalammadaati. Nama ammaan tana dhufe jaallajuus nama jaaniin hedduu takka karaa namni hin beekneen karaa kana duran baraminiin dhufe ammaan tana waan bareedaa qoosaa qofa irratti xiyyeeffate waan gartee even karaan Oromoo qofa osoo hin taane akkuma
Itoophiyaatti waan hin beekamne takkaan dhufe sii galee akkasitti animeeshinaa waan bareedaa akkasii takka tataa namni tokko yeroo takka dalagee yeroo lama dalagee viidiyoo gabaabduu dalagee dhiisuu danda'a inni ammoo waan kontinuutii qabu tokko bareedaadhaan akkasii dhufuun isaa akkan hedduu dinqisiifadhu nu godhe waan hawaasni keenya kun hin beekne gad dhufee akkasii nu bashannansiisuun isaa dinqisiifannaa guddaan irraa argatee jira. Kana tokko eenyu seete suboo hedduudha suboo amma yaadadhee booda sitti himama. Amma inni bira mati. Tokko eenyu seete mucaa tokko jira kayyaman ture maqaan isaanii jalaa bite. Mucaa afaan Oromootii fi afaan Amaaraatiin dalagu. Kanatti qomaluu qabu tokko beektaa? Afaan Oromootii fi Sayiduudha. Sayidii maqaan isaa akkasi. Isa sammaal irratti hin jaaladhe ni beektaa? Ani viidiyoo piraanki fi maal fi wanti tanallee hangasuun tallaalu gurbaa ammoo waan irratti dinqisiifadhan qaba. Ijoollee Yaman keessa jirtu biyya Yaman tanatti jireenya hamaadhaan ni beektanii namni hedduun ni beeka. Ijoollee san walitti qabee sadarkaa yuutuuba ijoollee jalaa kaasee wajji dalagee akkaataa walitti dhufanii dalagaa yuutuuboonni jaantuun akka beektaa qophatti yuutuuba namni tokko deemee bakka takka illee hin gahu yeroo ammaa addunyaa maalitti amanti beektaa yuuniitiin waliin ta'anii waa hojjechuutti amanti wanni fudhatama qabulleen gurraa fi ija namaa harkisuufillee namni walitti dhufee waliin hojjechuu waan tokko hin qabne tokko qaba nama hedduu wal biratti argamuun bareedina gurbaan sun ijoollee dila takka walitti fideeti jamaa Yaman san dhiira fi dhalaa hunda akkasi fidee ijoolleen sun hawaasa kanallee hedduu bashannansiisanii yeroo hamtuu namni gartee hofli fuularraa bade hofla itti godhanii yeroo hedduu namni akka bashannanu godhan saniin alatti ammoo biyya Yaman ta namni nyaatee buluun keessatti rakkisaa san keessatti ijoolleen sun jireenya isaanii jijjiiranii ifin gaafa namni rakkatellee akka ifirra dabranii nama gargaarullee sadarkaa danda'an irratti biyyuma hamtuu biyya Yaman ta namni keessatti nyaatee buluun hangamta akka ulfaattu namni hedduun achirraa nama dhagaa turre ijoolleen sun ifi jijjiirtee irraan tana sadarkaa birarra jirti. Ka'umsi ijoollee sanii ana kan yaadutti Sayid sanii jeeti yaada maqaa isaa yoo inni dogongoruu baadde gurbaan sun akkasi ijoollee waliif fidee yuutuubaroota jalaa harkisee hanga gubbatti wal fiduun isaa akkan isa dinqisiifadhu na godhee jira jechuu barbaadetti. So kana hoggan jawa ammoo yuutuubaroota Oromoo hunda ni dinqisiifadhaa yoo walitti dhufanii ammoo waan takka hojjetan hedduu akkan itti gammada. Warri biraa gaa akkanatti naarree abdiin qabaati faan. YouTuberaa YouTube apa maal dhufe malee aduu oguu YouTube faadhaanii maqaadhaan Instagram faayoo ittalee waan inni irra lafe malee YouTube kana dilas beekuu jaan. Ati booda hoggaa viidiyoo fitness dawwalee akkan dinqisiifadhu sitti himaa hedduun dinqisiifadhan siin jaa. Okay, betul. Akka kayak akka ati hojii isaaniitiin dinqisiifattu sadarkaan kan ni jaa. Takkaffaa dhaggeeffadhu sirriitti Leonardo da Vinci takka B. Nikola Tesla C. Albert Einstein D. Stephen Hawking akkaataa biraan itti dinqisiifatu namootaan kana. Muka itu gara umuratti deemnee jirra gaafii takka lamaa fi ni umura sagantaa ta'e. Tole sadarkaa dheerin kaa gubbirraa hanga jala. Namni tokko ofirratti qabu Albert Einstein lammaffaa Nikola Tesla ilmaa silaa isaan kun boo sadarkuma takka irraan kaa'u namichi sun hedduu takka na rifachiisan illee beektaa nama osoo jiruu hanga laffaatii isaan argatin Nikola Tesla nama ajaa'ibaati lammafumaa ta'u wayye Einstein Tesla Hawking sadaffaa sokoonyu jettisa tokko Leonardo da Vinci le da Vinci Leonardo da Vinci len wanti da garuu ani wanti da len nama jabaadha garuu isa dhuma marran godhaanis maal fi beektaa isa waan akkas godhu ani dhimma aartii keessa waan hin jirreef namichi waa hedduu dalagalleedha. Okay, ulfaadhu sadarkaadhaan mukaa'ee jira. Gama gaafii xumuraa yeroo geenyume nama bireekaappii irra jiru birraan akka dafee bireekaappii sanirraa dandamatuuf maal godhuu qaba jettee korsita? Kamee dabaasise gaafii? Okay, nama bireekaappii irra jiru yookiin immoo nama onneen isaadhaa cabxee jirtu akka dafee dandamatuuf yookiin
Breakup sanirraa fayyuuf maal goosita birraa akka keetitti? Ani wanni nan gorsu waan inni irratti onnee cabe santu murteessaadha. Fakkeenyaaf namni tokko jaalalaan onneen cabuu dandeessi. Namni irraa du'ee onneen cabuu dandeessi. Qabeenya qabu kasaaree onneen cabuu dandeessi. Wanti inni irra jiru sun murteessaadha. Namichi situation inni keessa jiru sana dhaabbattee tiriit goota namicha akkaataa inni itti deemu. Tokkoffaa waan inni irratti miidhame san qofallee osoo hin taane amalli namichallee murteessaa. Situation inni keessa jiru hedduu murteessaadha jechuu barbaadeetti. So namichi akkaataa inni keessa jirurra dhaabbatteeti namicha katiriit gootu malee wanni si gorsuu fi wanni namu saahiba kee gorsu akka obboleessa kee gorsu garagara si galee. Ifin rakkoo wal fakkaatan isin mudattee haalli isin keessa jirtan garagara ta'uu danda'a. Namni tokko tokko waan irra geerraa dandamachuu danda'uu jira. Ammoo sadarkaa dhumatti waan san keessatti kufee keessaa ba'uudha hedduu rakkatu jira. Kana hundaaf sadarkaa itti wanti laattuuftu jira jechuu tiriitmentii takkaa'u gargaarsa isaaf gootutu jira. Kanaafuu wanti tokkoffaa wanni namichi irratti miidhame murteessaadha. Lammaffaa haalli inni keessa jiru murteessaadha. Sadaffaa amalli namichaa oo nama akkamii waan jiru irratti. Amma fakkeenyaaf dhiira fi dhalaa wannummaa wal fakkaatu takka yoo isaan mudatte tiriitmentiin isaanii garagara. Yeroo dheerallee wal caalaa fudhachuu danda'a. Akkasuma namoonni umriidhaan illee namni umrii ijoolleetii fi namni umriin guddaa akkaataa itti kennamuuftu jira. Kun hundi garagara jechuu barbaadeetti. Wanni ilaalamu jalqaba irratti haala namicha keessa jiruu fi rakkoo inni keessatti dhufe sun waan akkamii waan jirutu murteessaadha. Ulfaat galatoo kabajamii jenna. Mee birraa sagantaa teenya xumuruun duratti carraa manaa siifin fannaa eegaa yaada gaafii waan qabdu dubbadhuutii gama goolaba sagantaa teenyaa deemnaa jechuu itti fufi. Dhaamsa gaafii yaada yoo qabatte. Tole gaani waan birallee hin qabu wanni hin jedhu dhugumatti ati waan bareedaa tokko hojjechaa jirta hedduu tokko nama dinqisiifatamuu qabuu fi galatoonfachamullee qabu. Namoota hedduu gara sooshaal miidiyaatiin wal nu barsiiftee jirta. Yaada namoota hedduu bifa taphaa fi qoflaatiin nu qooddee jirta. Namoota sooshaal miidiyaa kanarraa fagoo jiranillee hedduu gara na fiddee miidiyaa keetii irratti gaafiif deebii gootee fi yaada isaa nuun geessee jirta. Hedduu tokko galatoomi sirraa namni hundi fakkeenya fudhatu qaba. Even nama sooshaal miidiyaa irratti intarvii ni godhama jedhamee hin yaadamne hunda fiddee jirta. Kuni ammoo fakkeenya nama hedduudhaaf ta'uu danda'a. So wanni hawaasa nama keenyaaf dhaamu ammoo nama keessan hoggaa dhufe waanuma wanti itti ilaalinaadha. Abdii kanallee subscribe godhaa, follow godhaa, jajjabeessaa yaada kannaa fi namoonni isarra muuxannoo fi umriidhaan jirtan gorsaadha. Jajjabeessaa namni keenya akka wal guddatee sadarkaa wanti irra gahu wal jajjabeessinu dhugaa dubbachuuf yeroo hedduu maal beektaa waan nuti fakkeenya godhan. Sabni biraa akkatti wal jabeessa maarree jenna akka hinaafaa tokkotti hinaafaa miti fakkeenya godhadhaa saba biraa. Even Oromoo keessa amma walitti dhufanii namni akkasitti hojjetuun kun waan hedduu takka bareedaadha. Namni kophaa kophaatti wanni fidu jiru kana addunyaan ta waliin hojjetanii malee kophaa kophaa yeroo fiiganii miti walitti dhiyaannee yaada walii kennine yaada walirraa fudhannee wal jajjabeessinee waliin deemuun hedduu barbaachisaadha. Kan hin jawuu barbaadu kanuma hedduu takka galatoomii ulfaadhu hojii bareeda jirta. Dhugumatti waan guddaadha irratti jabaadhutu itti fufiinsi hin gara fuuldura. Galatoom asumaanuu yuutuuba kan keetillee akka hawaasatti himtuun barbaada warra na jala jiru kan hin beekneef. YouTube kiyya social media kiyya hundaa'uu birraa inspire jaa. YouTube kiyya illee birraa inspire jaa. YouTube inspire wanna jala isiniifin koomentii jalatti durarratti koomentii birraa ni barreessaa an piin isinii godha yeroo sagantaan beekamtitti ichi jalaa deetanii subscribe gootanii namuga haasawaa isaa babbareedaa fi gorsa mi'aawaa san deetanii qooda irraa ni fudhatanii bifa kaaniinis bifa intarviitiinis nama ni dhiyeessa birraanii saniinis sagantaa isaa deetanii akka daawwattaniifis abdiin isinirraa qaba maal jette birraa. Asmaru abde guyyaa takka fideetiin akka inni nagoree kana daran isa godhu taati achirratti eegaan isin jaa. Saniin alatti ammoo Oromoon xiyyeetuun bakka itti shawwatamtee jira beekta. Keessattuu amma sooshaal miidiyaa kanarra ijoolleen jirtu amma waan inni akkaan dalaguu kana hin gallee fi hin baratamne namni illee hin daawwatu. Nama gorsuu kana akka waan wanti tokko ilaalanii nama ani amma motivational speaker illee ifin joo hin danda'u sababni isaa ani akka Oromoof ta'utti bifa gorsatti hima malee
akkana ta'e cabsii baysii akkana jee waan akka wanti sanitti yeroo ammaa ammoo addunyaa tanarratti namni hedduu hordofamu namni hedduu kabajamu namni sadarkaa gurguddura jiru nama motivational speakeraati akka addunyaatti jechuu garuu nuti akka oromootti duuba waan jiru jecha sadarkaa waan kanaa nuun galu waan namni dubbatu kanallee namni fudhatee akkas wanti hin jiru garuu isin fuuldura isinumaaf galaati namoonni hanga ammaa na jajjabeessitan carraa kana fayyadame ka viidiyoo nan dalagu daawwattan kanneen yaada babbareedaa naa kennitan even ka yaada negatiivaa naa kennitan illee hedduu tokko galatoomaa akkanan jabaadhee fargu warri na gootan warri bakka danda'u goreen na